qabajamoo dawaatoota kennaa oduuwwan galgala kana kan isin itti himaa jiru amboruu mashitii amma badhina oduu guyyaa dhaatiif qabanne itti dabaramu. arbaa mincii namoota ragaa sobaa fayyadamaa turan saaxilu addeessaa jira yuunivarsiitiin arbaa mincii gaaffii ragaan barnootaa nuuf qulqullaa'uu bilee adda addaarra dhiyaachaa fi ture ka'umsa godhachuun sanadootaa fi maqaa namoota ragaa sobaatiin fayyadamaa turani. addeessee jira. haaluma kanaan yuunivarsiitichi biiroowwan adda addaa irra namootni diddamataan ragaa barnoota sobaa fayyadamaniiru jechuun maqaa isaanii saaxiletu jira. rakkoo akkanaa kana dhaabbileen barnoota olaanoo biyyattii mara keessatti utuu sakatta'ame kan jedhu gaaffiin itti fuufee ka'ee jira. kormaanni biyyaalessaa kutaa kudhanii lammaffaa marsaa lammaffaan hardhaa eegalee jira. torban bare keessa barattoonni damee saayinsii isaa qormaata seensa yuunivarsiitii fudhatanii akka turanis ni yaadatama amma immoo qormaanni biyyaalessaa kutaa kudhanii lammaffaa saayinsii uumamaatiin dhaabbilee barnoota olaanoo hunda keessatti guyyaa har'aa irraa kennamu akka eegale ministeerri barnoota Itoophiyaa beeksisee jira. Ministeerri barnoota Itoophiyaa dhaabbilee barnoota olaanoo keessatti qorumsa seensa yuunivarsiitii kennuu ka'e galee bara darbe ka ture yoo ta'u bara kana ammoo imaammata haaraa qormaata baay'insa yuunivarsiitii qopheessuun barattoota silaa eebbifamuuf malan keessaa dhibbantaa shan sababa ga'umsa dhabuu magaalaa finfinneetti firiin qormaata kutaa jaaffaa gadhiifamee jira yeroo jalqabaatii fi kutaan jaaffaan qormaata waliigalaa kan fudhate barana yoo ta'u finfinneetti barattoota qormaata kutaa jaaffaa bara 2015 fudhatan keessaa harki 80 ol darbuu biiroon barnoota magaalaa finfinnee addeessee jira akka ibsa biirichaatti barattoota waliigalaa kuma ta misa fi torba qormaata kutaa jaaffaa kan fudhatanii yoo ta'u isaan keessa dhibbantaan saddeettama suqaa lama oli kan ta'u qabxii ka shantamaa fi isa ol galmeessuun qormaata darbuu isaanii himamee jira barattoonni dhibbantaa saddeettama suqaa lamaan olii qabxii shantamaa fi sanii ol galmeessanii gara daree itti aanuutti darbuun isaanis beekamiiti jira. eega pireezidaantii baankii addunyaa anja bangaan guyyoota lamaa fi finfinnee keessa turan duuba muummeen ministeeraa efel riidh doktar abiy baankichi diinagdee biyyattii guddisuu keessatti qooda olaanaa qabaachuu ibsanii jiru. bankin adunya finansi investment kenu fim ajenda harum sa edin nagde biyati de garuni guddina din nagde fi akaguma çenisi simu me federi dr abiyay madga fatane jrum durem banki adunya da wanna isani gu yota lamake setti mummi che dr abiyay aymadin alatu ministra malak abiyati aymad shide walinis akasumas ammo hogana banki biyale sa Utopia, oboma obbo ma mumratu walinis mariatun daga mejram banki adunya adunyaa kana filataman kun baankichi maallaqa koriidoorii geejjiba finfinnee jibuutii fooyyessuuf kennu eega beessisee guyyoota muraasaan duuba itoophiyaa daawwatanii jiru baankichi akka akeeketti dolaarii miiliyeemaa 7 fi 3 waldaa misooma addunyaa irraa argame daandii finfinnee jibuutii jidduu jiru kan sochiin tiraafikaa itti heddummata fooyyessuuf akka oolu saddeesee jira. qaama baankii addunyaa yoo ta'u biyyoota hiyyeeyyii liqii dhala xiqqaa qaban yookiin ammoo liqii takkaayyoo hin qanne kennuudhaan deeggara turuun isaa kan yaadatamuudha. yuuniversitiin finfinnee doktoroota 5 fi piroofeesarummaa guutuu kennee jira. yuunivarsiitiin finfinnee doktoroota shanii fi piroofeesar ummaa guutuu kennuusaa har'a karaa fuula miidiyaa hawaasaa isaatiin addeessee jira hayyoonni kunniin hojiin isaan ulaagaa ta'e hundaan guutan piroofeesar kan kennamuuf ta'u addeessee jira hayyoonni shanan kunis kan piroofeesar ummaa argatan doktor balakoo gumii doktor sanbataa guuttata dr andualem denneqee fi akkasumas ammoo dr agazi nagashii fi dr suurriyaa vaangai karootiifaa akka ta'anii yuuniversiitiin addeessetti jiraam. gabajama ordoftoota kennaa oduun waliif tv guyyaa ardhaatiif qopheeffanne ammallee kama itti amma ammoo oduu xiinxalaa fi guyyaa ardhaatiif qopheeffannetti dabarra hariiroon alaa itoopiyaa waliigaltee piriitooriyaatti hin duuba fooyya'iinsa agarsiisaa akka jiru gabaasaaliin akeekan dhaabbileen faayinaansii dila addunyaas waliigalticha hordofuun uggura ganna lamaan dabare kana sababa waraana kaaba biyyattiitti karra itoophiyaa irratti cufatan saaqa akka jiran gabaasaaliin addunyaa agarsiisaati jiru dureen baankii dila addunyaa anjaayi jila isaanii waliin ifatti biyya ganna lamaan darre kana waraana hamaa keessoo gaggeessitaa turte daawwatanii jiru kun ammoo saaqamuu karra uggurri ifatti agarsiiseeti jira itoophiyaan sababa waldiddaa keessoo ilmaan isiitiin ganna lamaan dabaree kana maqaa fuula hamaa ta'e waltajjii daladunyaarratti argattee jirti waraanni kaabaa itoophiyaas ammoo humnoota tplf fi raayyaa ittisa biyyaa gidduutti kan uumame baatii sadaasaa bara faranjootaa diddama diddama keessa ture giddugaleessatti ammoo qaamoleen

humnoonni adda naannolee mara irraa gurmaa'an dabalatee humnootiin alasi akka warana kana keessa qooda fudhatan dippiloomaatonni idil addunyaa himata isaaniitiin addeessaa turani waraanni kun ammoo jalqaba naannoo tigare qofatti akka daangeffamee ture ta'ullee saba dhiibbaa dippiloomaasiitii fi biraatiin ammoo naannolee ollaa akka affarii fi amaaraattis babal'ateetii jira lammiileen itoophiyaa gara miiliina diddama oltaan ammoo kallattiinis ta'e alkallattiidha sababa warana kana Amaatin yoomiidhaman lammiileen Itoophiyaa gara miiliiina dhibba tokkoo caalanammoo safaba waraana kanaatiin miidhaa kallattii fi al kallattiitiif saaxilamuu danda'anii jiru. Dhiibbaan dippiloomaasii jireenya lammiilee biyyattii akkaan fuula ammeessee ture. Waraanni Itoophiyaa keessoo biyyattiitti gaggeeffame ammoo waltajjii addunyaa irraa Itoophiyaa ganna lamaan dabare kana fageesseeti jira. Hariiroon Ameerikaa fi Itoophiyaan waliin qaban seenaa keessattis. guddaa fi gara walitti ta'ee mul'atee jira lammiileen Itoophiyaa ammoo hariiroo alaa biyyoota lamaanii akka garbummaa fi garbuunfataatti barsiifamuun Ameerikaan akka sareen faaggaa jibbituutti lammiilee biyyattiitiin jibbanteeti jirti kun ammoo warraaksa nu ga'ee jedhu yookiin ammoo nomor jedhu gaazexeessituu maazaa shannaa fiitiin hundeeffametti akka lammiileen biyyattii makaman godhee jira mootummaan Itoophiyaa hariiroo alaa Ameerikaa waliin qabu shakkuun birmadumman birmadummaan walqabatan Ameerikaa. irratti dhiyeessuun mootummaan ameerikaa akka ifatti balaaleffatamu lammiilee biyyattiitiin taasee jira kana hordofee dhaabbileen akka fandii maallaqa addunyaatii fi baankii addunyaa faatu ammoo fulaa gargaarsa isaanii toophatti cufataniiti jiru dhaabbileen akka dhaabbata mootummoota gamtoomaniitii fi gamtaan awurooppaa ammo, ammo. hedduun isaanii ka isaaniin jala jiran dabalatee yakkoota akka cunqursaa saalaa miittaa mirga namoomaatii fi kaaniin itoophiyaa waltajjii addunyaa irratti mataa turaniiti jiru ameerikaan itti dabaluun itoophiyaan faayidaa daldalaa agawaa keessa akka baatus gootee jirti agawaan dhaabbata daldala bilisaa biyyoota afrikaa eeguu fi ameerikaan doongorame yoo ta'u seerri dhaabbata guddinaa fi carraa afrikaa agawaan kun ammoo meeshaalee biyyoota afrikaa saaraa gadii jiraniif murtaanii fi qaraxa irraa bilisa kennuu fi kan ba'ee ture sagantaan kun ammoo bara. faranjootaa kuma lama irraa eegalee guddina dinagdee bulchiinsa gaarii fi gabaa bilisaa biyyoota afirikaa eegsisuu fi itoophiyaa dabalatee biyyoota hiyyeeyyiif kan kenname yoo ta'u sababa waraanaa kaabaa itoophiyaatti geggeeffamin bara faranjootaa digdama digdamii tokkoon duuba itoophiyaan faayidaa kana keessaa akka baatu ameerikaan gootee jirti kana hordofii ammoo jireenii lammiilee itoophiyaatti gaara guddaa addunyaa kilomanjaroo fakkaateeti jira kofoonta akkaattiin dachaa gatii hamaa fi akka isaatti lamaan godhee jira qaala'insi jiru lammiilee biyyatti joonjeesse akka ogeeyyii aartiitti qof dubbii akka baramu lammiilee itoophiyaa mara biratti mul'ateetii jira waraanni kutaalee biyyattii garagaraatti ammas qaamolee akka fannoo waraana bilisummaa oromootiifi hidhattoota ganda keessatti guyyaa guyyaan dhalataniin ifatti itti fuufee mul'ataatii jira. waraanni tigraay waliigalteen golabamuu hordofee karri hariiroo alaa Itoophiyaa saaqamuu irratti argama hoggurri fiizaa ameerikaan aangawootaa fi qaamolee olaanoo waraana keessatti hirmaatan jettu irratti keettellee waan kaafamee jiru fakkaata muummeen ministeera fedari doktar abiy ahimad dabalatee taphattoonni waraana kaabaa itoophiyaa fi hoggantoonni garee finciltootaa warri akka jeeneraal xaadiqaaniif geessisoo radaa faatisi ameerikaa seenuu danda'aniiti jiru hiriirri irratti baamuuf deeggarsa mootummaa itoophiyaatii fi baatii baatiin biyyattii keessatti waamamaa turelle waliigaltee kanaan duuba mul'ate hin beeku ololli waraanaa fi sagantaawwan waraanaa kakaasanis gamalachunuu amma hafeetii jira kana hordofee ammoo.

fi kaarboonii hirdhisuuf jecha walii galtee dolaara miiliyoona afurtama waraana kanaan duuba itoophiyaa waliin mallatteessitee jirti sababa waraana kaaba biyyattiitiin itoophiyaan qaawa faayinaansii guddaa haga doolaara biiliyoona jaayiis mudatu cufachuuf jecha fandii maallaqaa addunyaa irraa yoo diqqaate doolaara biiliyoona lama liqeeffachuu fi fandii maallaqaa addunyaa waliin mariin itti fuufee akka jirus barame ti jira ammoo bara baajataa gargaarsa nyaataaf gargaarsa namoomaa gara doolaara biiliyoona tokko tokko saddeetii ta'u Itoophiyaaf kenniteeti jirti. Ammaan kana guutummaa Itoophiyaa keessatti uummanni miiliyoona diddama ta'u sababa walitti bu'iinsaatiif gogiinsaatiin gargaarsa namoomaa qofa irratti hirkatee akka jiraatus ammaan kana kutaalee biyyattii gara garaatti wal waraanni hidhatoota qaamolee nageenya biyyattii gidduutti itti fuufee kan jiru yoo ta'u naannoo amaaraa humnootiin mootummaan finxaalessitoota jedhee yaamuun kan isaan garuu nuti faannoo amaaraati ifiin jedhan gidduutti waraanni fuufee kan jiru oromiyaa iddoo gara garaattu ammoo waraanni bilisummaa oromoo kan mootummaan itoophiyaa abaa'oo shanee jedhee yaamuuf raayyaa ittisa biyya gidduutti fuulaa kan itti fuufee jiru ta'unis gabaafamaa jira rakkoon kaaba Itoophiyaatti mudate marii nagaatii fi waliigaltee piriitooriyaatiin xumuramullee walitti bu'iinsi Oromiyaa keessaa zanzibaritti taa'ame ture karaa nagaatiin akka furamuu fi mariin gaggeeffamaa ture atoo hin milkaa'in haftee jirti lolli naannoo amaaraatti raayyaatisa biyyaatii fi faannoo amaaraa jidduutti banamees tasgabbii biyyattiitii fi dhukkuba onnee ta'eetii jira gaaffileen marii hawaasaatiin walqabatan kibba oromiyaa godina gujii. itti uumamees rakkoo tasgabbii biyyattii ka gara kibba biyyattii ta'uu fi dhiidhiitatu irratti argama rakkoowwan kun ammoo waltajjii idil addunyaa irratti yoo ol ba'an ta'e hariiroon alaa Itoophiyaa of duuba deebi'u akka malu haalota agarsiisanis akka jiran miidiyaaleen gabaasuu irratti argamu. Kabajamoda also took a now lift TV round of Wangal Galakana for its cabin of Tanajara, or Wangal Galakana in Timas in Walling Katuri and Boruma Shitre, one Walling Turtanif Kalata Gudak Abdu